fuula keessa dhaabbatee dhugaa baay'ee qaba. Dhugaa baay'een koo Waaqayyoo nama harkaan qabe hin gadhiisu. Maaliif gaafa jettan keenya abbaan nu qabe abbaa fooniti miti. Abbaa fuurati yaa saba Waaqayyoo. Kaleessa iddoo kam akkan ture hin beektanii. Arras immoo saniin boodatti immoo mana Waaqayyooti ba'ee iddoo maalirra akkan ture natu beeka. Kanaaf Waaqayyoo osoo nama ta'ee oduu abbaa foonii ta'ee nutti hin araaramu. Osoo abbaa foonii ta'ee mana ofiitti ofii mana isaatii baatee mana ofiitti sin deebisu. Kanaafuu inni Waaqayyoo abbaa foonitii miti hubadhaa. Abbaan fooniitiif abbaan hafuuraa garaagarummaa qaba yaa saba Waaqayyoo. Maaliif hoo jettan ani gaafa iddoo kana gad lakkisee deemu
Iddoo kanaa deemee torbee lama bichaan charchii biraa charchii deemaa ture. Ifaan isinitti hima. Saniin duuba garuu gara ji'a 9 immoo ji'a 8 erga lafa kana gallakkise. Garuu kaleessa akkaman kan ture hin beektanii saniin booda immoo akkaman kan ta'e anaaf Waaqayyotu beeka. Sababbiin isaa Waaqayyo garuu isan raawwadhe san natti hin laalle. Isan gane san natti hin laalle. Isan irraa fagaadhe san natti hin laalle. Dhugaan isin hin ji'a yaa saba Waaqayyo. Har'a fuula isaa abadheetoo iddoo kana aarsaa galataa fuula keessan abadhee Waaqayyoof laachuun ana akka guddaa wayiitti natti agaan. Akka guddaa wayiitti bakka tikikkileenya abbummaa isaan of na barsiise abbummaa isaa of na beeksise Waaqayyo. Isan kalee beeku caalaa akka sirriitti beeku na taasise. An kaleessa dukkana keessan ture. Dukkana keessaa karaa ifaatti na yaammate ilma na godhate abbaan ta'e. Arrammoo natu ganee akka Phexros natu ganee tola fasaa gallakkisee deeme. Waaqayyo garuu ana akka ilmummaatti na jibbee osoo hin ta'in na barsiifachuuf iddoo kaleessa keessa bahe isatti na deebise Waaqayyo. Dhugaan isin hin ji'a. Iddoon kalee keessa bahe isatti na deebise. Saniin booda gaarummaa isaa yaadachaa halkan tokko guutuu ani riiban qabuu ture. Bakka waa'ee gaarummaa isaa gaafa yaadadhe keessi koo na waqqasa keessi koo boqonnaa naaf hin laatu. Garuu karaa isaa keessa bahe waan ta'eef karaa isaatti deebi'uuf natti ulfaate. Garuu inni gaafa si barsiifachuuf ta'e yeroo qaba. Si barsiisuuf yeroo qaba, si adabuuf yeroo qaba, si deebisuuf yeroo qaba. Yaa saba Waaqayyo hubadhaa gaarummaa isaa. Anggaafan lafa isaa gallakkisu lafa isaatti nan deebi'aa takuu hin yaadne. Bakka karaa suusis deebi'een ture, maxantiis jammareen ture, caatiis jammareen ture, homtuu na nafne yaa saba Waaqayyo. Kun garuu naaf hin malu Waaqayyoof hin maluu ture. Garummaa Waaqayyo inni abbaa araarati. Wanti nan dubbachuu barbaade keessa isinitti dheerechuu. Waaqayyo gaafa lafa kanatti na deebisu halkan tokko guutuu riiba na oowwate. Boqonnaa na oowwe bakka. Kazzaan bakka mul'ata garagaraa na sodaachisuu jammare. Deebiinaan jedhee na gorsaa jammare. Dursumallee na gorsaa ture. Garummaa gorsa isa san caalu na gorsaa ture gaafa lafa kanatti na deebisu. Gaarummaan isaa keessa kiyyaan jira waan ta'eef gaafa inni halkan tokko riiba guutuu na oowwatu sodaa'eetini bariisa san guyyaa guutuu mana dhoole hojii illee deeme. Jilbiinfa'een karan yaa Waaqayyo gooftaa yoo dhuguma abbaa hafuura taate hafuura keessa na deebisi. Lafa keettis na deebisi. Lafa birootaan hin baru. Lafa na barsiisan na deebisi inni Waaqayyo karan shaakuu lalfatu. Waaqayyo gaafa san mikinaata godhee kara lafa kanaa na fide. An kan dhufe garuu jimaata. Sanbata darbe illee dhufe sodaa'ee na fide. Jimaata sadaarii dhufe sodaa'ee na fide. Garuu Waaqayyo mikinaata godhee guyyaa Qidaamee obboleettiin too Israa'el Waaqayyo ishee eebbisu sababii gooteen gaafa ishinaaf daawwaltu bakka waan barbaade naanaa jedhan wanni barbaade yaa ta'u eetanan cabseetuma dhufu. Cabsee gaafa dhufu akkuma kalee faarfadhutti shaakadhi jira meeshicha kana wajjini akkuma kalee faarfadhutti akkuma nama dura hafuura keessa jirutti na fuudhan bakka kanatti abadhee meeshicha kana wajjin shaakalee faarfadhu. Saniin booda arras immoo argitan yaa saba Waaqayyo akkuma kalee sanitti abadheen faarfadhu. Gaarummaa Waaqayyoo kana Waaqayyo naa galateeffadhaa jechuun barbaade inni guddaadha. Inni guddaadha ittuma dabalaa naa galateeffadhaa. Ittuma dabalaa naa galateeffadhaa. Yesuus inni guddaadha. Haaleluyyaa. Mee amma sabni gammadanoo jiraata Waaqayyoodha. Galata isaati. Gammadanoo jiraata. Haaleluyyaa. Yesuus. Akkam jirtu saba Waaqayyo. Nagaa galata Waaqayyo. Nagaa Waaqayyo nagaatti si eegee torbeetti si eegee nagaanii si fidee Waaqayyo haa ta'u amma moo meeshaa kana ani baay'ee garaan koo na gammadee. Seetanoo faarfatu አይቆምም እልሜ ይቀጥላል አይቆምም jedha hundatti fixuu hin danda'u hin dhaabbatu wanni mana Waaqayyo hin deema inni fuudha malee wanni dhaabbatu tokko hin qabu. Ana baay'ee tokko keessi koo malee nan kadhadhasi dhugaas hin jedha bakka hafuurri gaariin jiru maal seetan
naga afurra ziru kan sani dhufee dhufa malee odoo natti toluu baate hin deemu qanii takka dhufeetu mallaalee deebi'eetuma achumaan afaan ture. Ana garuu hin beektani dhugabaatii gurguddaa torbee takka dhugabaatii gurguddaa ba'us na beeka isinis na beektani amma immoo maaltu naa ta'e seetan torban roobii dabartee dhufee tanan kadhatee raajii isaanii nu kadhata amma sagalichi dhufes baay'ee tokko dasna jedhee deebisee raajii maalitti dhufe namoota maqaa dhadha'ee ani wanta laman qabee dhufe gaafii laman qabadhee dhufe gaafii laman kana keessa nama lama maqaa dha'e achumaana namiin jedhee fudhadhe gaafiin koo lachuu naa deebi'ee jira jedhee amanee odoo mana kanaan bahin amanee bahe amma oolan ba'ee galuu micoota hojii na argatte aduma san galgala naa dawwalame bakka hojiitti naa dawwalame hojii seene naan jette galgala ba'e murte amma bakka micoon hojii seene naan jette adeemsee tanan immoo torbee roobii dabarte sanii natti hin tolle karaa deeme tananii bakka dhimma wajjabaadha kan karaa deeme nama garuu yaa Waaqayyo raajii yaa Waaqayyo saamirraan hojjettu ati na gargaari ani karaan deemaara ati natti taasise ati naa dubbadhu bakka naqus balbalan ani dhaqusan balballi naa banamu waan nyaadu yaada koo hin beekta jechaa kan kadhachaa ka'eetoo deemu amma ola naquu ta'ammiraati guddaa nama yaanne Waaqayyo gurguddoota wajjin nama oolcha oo isatti siqan gurguddaa wajjin waltumaa butattee teechasin hin jedhu siqaa gooftatti amma ani akkasuma micoon tiyyas naa qabattee amma achumaan aduu roobii sanis torbumattan baramma immoo dubbii lammataa argadhe jecha ergaa lammataanis torbumattan argadhe ergaa lammataa sunis ga'ee fudhadhee na bira ga'ee ana bicha odoon ta'an saba mulu waldaa kana muluudhaaf jecha baay'ee tokko nan jaaladha dhugaa maaliin godha jechuun yaa'u Waaqayyo sin beeka harka koo anis nan beeka ofaana anarra caalaa immoo Waaqayyo hin beeka akka yaada kootitti meeshaa kana bitee nan dhiyeechayyuu hin ta'e hasaaba koorratti garuu Waaqayyo inni yeroo isaatitti eegee raawwate isa gargaaree odoo namaan hin mari'atin odoo waldaan hin mari'atin hafuura ofii wajji Waaqaa wajjin mari'atee didee kana dhiyeechuu isaatiin baay'ee tokkoon gammadee lammanni mana siksuudha sadaffaan bakka iddoo ejjeta inni dhaabbatee tajaajilu kana ijoona dhufe yeroo hunda iji kanuma nala garuu ana waaqa naa kadhadhaa nan bal'isa mana kanan jedhaan ana bichaadhaan odoon ta'an isin hundaan hojjeta Waaqayyo kadhadhaa Waaqayyo maalan Waaqaa godhettanii osin yaaddan Waaqayyo kan keessan isin hojjeta kan mana ofiit isin hojjeta sirritti hojjeta nan argee wanta naa godhen beeka ji'a sadiitti naa raajamee tana micoonti aannan daa'ima wanna bittuun hin qabdu maalinan aannan daa'ima kootii bitashin jennaan wanna sixootaa ormisiif fide birrii mormaa gurgurii aannan bitiif hin jedhe garuu Waaqayyo akkasii mootii antala koo nafaana xaaraa irtaa deddeebi'aa jirta jedhee raawwate raajisaa fi keessan naa raajame aduu ji'a sadaffaa unkaanan aannanii miti moti Waaqayyo iddoo jireenyaa naa kenneef eeggaa fide miraakilii hojjeta Waaqayyo jiru jedhu jiraachisa Yesuus kan hin qabu jedhe qabsiisa Yesuus ani aannan jechuun letiriin takka amma bitamuu nama biyya keenya irratti hin beekna garuu achirratti xiqqaadha
garuu ishiin qabdu edee tana nasii bo'aa ani nan dhufa nan bo'aa keessa bo'aa qabdi anatu wal beeka malee isin hin beektan waddaan kiyyarra ol uffadhu shakkaadha garuu keessi koo waaqa wajjin haasa'a miliyoona 8 jechuun jarana echaa dhufe miraakil noo ehe yesus miraakil taasaayyuu lageeta tageesu namni tokko namni simbitu midiri kanarratti jiraatu kan nu bitu goofticha bichaadha kan bitamnu hafuura gooftaa bichaadha haleluuyaa yesus gooftaadha ji'a sadiitti jechaadha kun ji'a sadii basoos war duraaneecha dhaqee liqii dhaqan ani mallas zaree fuula koo waaqa koo jalatti tan barakkakna ati rakkattu intala koo annaan akka koo na qabee jabaadha sin gallakkisu maatii kooti sikeeti sin gaddisiisu ani maatii koo hin jenne jiraatan guddatan harmarraa bu'an iyyesuus ani sin qabadha yoon ani si qabadhe kan biraa na duuba dhufan jedhe naalle lafarratti ani sarkaale waaqayyo dhugaa sinin jedha waaqatti qabamaa jiran rakkina keenya waaqayyo lafaan dhaabaa fidannee hodhufne ba'aa keenya lafa godhannee kan ani dhugaa sirritti deemataa quddusi keessa seenee dubbiseetti beeku waaqayyo garuu kan ma dubbifamu dhaggeeffadhee kana inni na barsiifate galanni isaaf haa ta'u amma dhugaa sinin jedha mucaan amma asitti dhugaa ba'e kuni baga narraanis dhufe baay'ee tokko sitti gaddeenu aduu dibamtee harkaan qabdeeto diina nama keessaa rukuttee aduu baasterraa hoonan deebi'ee dhufu asiisin dhabe mana kana keessa dibaman baaniituma fiiganii bakka itti argatan san iddoo godhatanii dhaabbataniitu ulee